Hello, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam jirtan baga nagayaa walitti deebine an Abdallah Siraj. Barmoonni keenya har'aa kan irratti xiyyeeffatu keessa deebii barmoota dabree barreeffama kutaa tokko hanga 5 yommuu ta'u, barmoonni keenya kan nuti barannee bira dabarre hiikkaa jechoota afaan Oromoo, maqaa yookaan ammoo tiyyuu gareewwan jechootaa fi akkasuma kan kanaan dura ilaalle hunda isaatii jechuudha. Akka galumsa isaatiitti yommuu ta'u kan har'aa keessa deebii barmoota barreeffamaatii jechuudha. Barreeffama paartii tokko hanga 5 takkaahu ammootiyyuu kutaa tokko hanga 5 ilaallee bira dabarree jira. Har'a ammootiyyuu barreeffama ilaallee bira dabarre san bifa filannootiin isinii qopheessee san keessa isa sirriidha jettanii itti amantan akka filattaniif. Garuu ammootiyyuu waluma isin harkaa dha'uuf malee hundi isaatiyyuu jechuudha. Akka sirrii ta'etti kan hubannu tahaa jechuudha. Gadi fageennaan kan an isin hubachiisuudha barbaade barreeffama keessatti jechuudha. Takkaahu ammootiyyuu mata duree amma asitti agartan kana irratti akka isinii galuuf takkaahu ammootiyyuu akka understand isinii ta'uudhaaf kan isinii qopheessu tahaa jechuudha. Tokko hanga 3 barreeffamni ammaaf agartan. Kan itti aanus 4 hanga 6 ka waliin ilaallu tahaa jechuudha. Kallattimaan barreeffama kanaatti isin haa dabarsu. So, sakamtuyyuu qubee jabaataan barraahee jedha. A. Tokkummaa. B. Aggaammii. C. Lammummaa. D. Hundumaa. Filannoon kan keetii isa kam akka filattuyyuu situ beeka. Ammoo deebiin asitee kanarratti D tahaa jechuudha. D is the answer. So, let us see number 2. Isa kamtu qubee laafaa dheeraadhaan barraa'e. Isa kamtu qubee laafaa dheeraadhaan barraa'e. So, kana keessaa jechuudha. A. Miigoo. B. Laalaa. C. Noohee. D. Maraa. Asitee kanarratti kan jiru dheeraadha. Asiinis kan jiru dheeraadha. Kunis dheeraadha. Kunis dheeraadha. Kunis dheeraadha. Kunis dheeraadha. So the correct answer is D. Deebiin isii sirrii D dha jechuudha. Asitee kanarrattis qubee jabaataan an jedha. Jabaataan barraahee jedha. Asitti jabaataadha. Kun asittis jabaataadha. Kun asittis jabaataadha. Kun asittis jabaataadha jechuudha. So kana fakkaata jechuudha. The answer will be D over there. Lammaffaan illee D dha. Let us see number 3. Mee lakkoofsa sadaffaa haa ilaallu. Isa kamtu qubee gabaabaan barraa'e. Isa kamtu qubee gabaabaadhaan barraa'e. Okay. Jedha. Aan nama. Baan sana. Caan hara. Daan hundumaa. Qubee gabaabaan is the basic of question. Here is the basic of question and here is the basic of question. Asitee kanarratti isa kamtu qubee laafaa dheeraadhaan. Here is the basic question. Dhagunilleedha jechuudha. So, lesson number 3 isa kamtu qubee gabaabaan barraa'e jedha. Asitee kanatti maalidha basic question isaadha gabaabaa isa jedhu kana nama. Asitti sana. Caan hara daan hunda. Okay? Hundi isaatiyyuu sirriidha. Okay? The answer will be D. Deebiin isaa D tahaa jechuudha. Kun akka qormaataatti isinitti ni dhiyaata. Kutaa kamirrayyuu yoo jiraatte jechuudha. So, let us see question number 4. Inni afraffaan kana fakkaataa jechuudha. Isa kamtu irra butaan barraa'e. Isa kamtu mallattoo isa kamtu irra butaan barraa'e. A. Afraffaadha. A. Falmachuu. Okay. B. Gandummaa. Isa amma bilxiginnaan xiixxiit jettee ittiin barartu kana. Is something very wrong. Correct. Kanaa miti hojii jaraati jechuu barbaadeeti. C. Wal dhabdee. D. Hundumaa. Isa kamtu
irra butaan barraa'e. Irra butaan. That's the basic of question dha. Kuni ammoo tijju gaafii bu'uura isa kanaati jechuudha. Mallattoo amma filattu kana keessa bu'uurri isaa irra butaa. Okay? Astee kanatti aan fal astee kana jira kun bakka kana jira. Okay? Kanan dura isin barsiisee jira. Haa ta'u wanti kun baay'ee tokko isin rakkisee jira kanumaa fi so astee kanattis kan bakka kana jira. Wal dhabdee kan jedhu astee kanatti qubee sadii ofitti fudhatee kuni cimdiidha. Okay? So the answer will be D hunduma jechuudha. Okay? Deebiin isaa hundumaa jechuudha. So let us see number 5. Kan armaan gadii keessa isa kamtu mallattoo hudhaan barraa'e. Basically walumaa galatti kan qophaa'u gaafiin afaan Oromoo keessatti jechuudha. Akkanatti isin gaafata barsiisaan yeroo barreesseetiin gaafii afaan Oromoo keessaa yeroo isin gaafatu jechuudha. Akkanatti dheeressee isin gaafata. Tokko ummatiyyuu jechoota itti fayyadamantu illee jira. Anamma hedduudhaafiin akkanatti gabaabsee isa kamtu jedheetumaan isiniif wanna jedhe malee kun amma shortliidha. Isa kamtu irra butaan barraa'ee, isa kamtu dheeraan barraa'ee, isa kamtu jedheetiin akkasitti fidee kan armaan gadii kana keessaa jedheetiin si gaafachuu danda'a. Bifa ittiin qindeessu takkaahu ammootiyyuu bifa ittiin isiniif dhiheessu barsiisaa isiniif qormaata baasutiyyuu beeka. Kun ammootiyyuu jechuudha. Haala itti barnoota keenya kan dabarsine keessa gabaabsineetiin wal qayyabachiisu takkaahu ammootiyyuu wal hubachiisuudhaaf kan isinii barreesse bifa gabaabaa ta'anii jechuudha. So kan armaan gadii keessaa isa kamtu mallattoo hudhaan barraa'e. Where is the basic of question? You can get on ta'e isa kamtu mallattoodha asii hudhaan barraa'e kan jedhu kanaadha. That's the basic question dha. So as kanatti mallattoo tuqaatu jira jechuudha. So aan mar'achuu baan re'ee caan bo'oo daan hundumaa. So remember, astee kanatti mallattoon kuni jidduu kana hin dhufu. Takkaahu ammootiyyuu it's not coming under wordis illee dhufu jechuudha. Astee kanatti illee under letter hin dhufu, middle illee ta'u top gubbaa kan ta'a jechuudha. Basic already isin barsiisee jira waan kana. So the answer will be D. Kanallee deebiin isaa daatahaa jechuudha. So I hope you enjoy the kanatti it is enjoy taatanii jirtan jedheetiniin abdadha. Barmoonni keenya har'aa kanarratti raawwata. Hanga barmoota biraatiin walitti deebinutti nagayaan jiraadha. Hordoftoota chaayinaalii kiyyaas tahee haarofti you are welcome. This is your channel. Enjoy, share, like, comment gochuu hin dagatina. Hanga barmoota biraatiin walitti deebinutti nagayaan jiraadha.